Namicha. Qabin jedhe. Waan rakkate himadhu. Rakkatte dhageenyera deengadda. Waan waan deengadda nutti himatte. Nan balleesse bakka waan sana isinitti himachuu. Bakka. Qatte dhiiraa badhe. Mana seeraa deemee nama himachuu nan balleesse. Kabaja ofirraa hin fuudhinaa. Sirriitti waan jiru. Waa waa maal jee? Manuma seeraa deemee himachuu nan balleesse. Maali mati? Maali? Rakkoo koo waan himachuu. Maali inni rakkoochi maali? Maali rakkochi? Rakkocha dhabne gaafa sana maali rakkocha bulchaa waan dhabne miti maali? Inni mannee isinitti. Maali risiitii naa kennuu didee dhaqa? Risiitii naa kennuu didee Eh, bakka kanuma. Garee anu gama. Maali risiitiin jara kanaa Garee wajjin? anu gama. Inni bira gongola. Ma ma wali ma. Gareen deemuun Wali ma tokko kira kabu ko ga le kitti ba macha. Ila gareen deemuun Dhabi je. Ab. Furu nya baage ni baage mu. jabaa mirga qabdu. Bas inda orda uta. Autas. Bas. Ansa. Bas. Sigale se abu si ba kitti no gera ge. Alto. Bas. Allah. Sa da wal tere wal tere dalla je bete afu si bete torto. Afu ba. Sigale sal ko abu sal ko. Sal ko ra ku. Indira timbala ki ke sal ko ra ku ai sa ku. Rabbi si haa salphisu inshaallah. Maal kun qallaan nama. Wallahi si tolaalii. Asai, asaamino. Asaamino. Achi bas. Irra bas. Abbaatoo salphisa. Ee badi shima. Allah. Sila maan jaa ole biyyaanu. Rabbi si haa salphisu inshaallah. Abbaa keessa akkana salphiste. Ayo yeroo ta'e warra la la. Ayo gasi. Ayo gasi. Kan Rabbii yaaddu. Rabbiin guddaa si haa Ta ta ta. Naaman. Haa nam tokko hin ka'inaa. Ammanni ta'a. Dimbeel baduu qabdi. Ah. Dimbeel baduu hin jedhe. Dimbeel baduu. Dimbeel baduu. Dimbeel baduu. Wani qabaa Rabbiin gaafanne, Rabbi si beekaa fayyaan jismii si haa seentu. Har'a Rabbiin fayyaa sitti haa uffisu. Uffata fayyaa uffadha. Uffata imaanaa uffadha. Uffata rizqii bal'innaa Rabbi isinitti haa uffisu. Laa ilaaha illallahu al-aziimul haliim. Rabbi isin haa fayyisu. Fayyaa xiqqaa guddaan fayyaa. Mucaa mucattiin fayyaa. Rabbiin isinii kadhanne Rabbi isin haa fayyisu. Du'aayii tana Rabbi nu haa hawwa. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. يا أحد يا صمد يا ذا الجلال والإكرام يا ربي نووات اسم مرة gaafa sanirraa rakkoon narraa baate gaafa har'aa irraa fayyee rabbiin nu haa dhageessisu du'aayyaa har'a ol qabanne tana akka akka gartee odoo niyyatin dafaqaa wal argine dingata odoo guyyaan beellamatin beellama rabbiittu du'aayii tana nu kadhachiise har'ana kadhattan jechaa rabbi murteesse harka rabbiin jala qabanne du'aayiin teenna haa awwaatamtu du'aayiin teenna haa awwaatamtu wanni nu kadhanne haa awwaatamtu nama aduwwiin si rakkise rabbi harkaa si haa fuudhu rabbi harkaa si haa fuudhu nama hiyyummaan si rakkifte rabbi harkaa si haa fuudhu rabbi harkaa si haa baasu sirraa haa dhiqu rabbi nama maasenni si rakkise nama niitii haraamaatiin rakkatte isii sirraa baasee ta halaalaa sitti haa fuudhu rabbi nama duniyaa zulmiitiin rakkatte isii sirraa butee rabbi ta halaalaa sitti haa kennu ilmaan teenna rabbi rakkoo haa baasu du'aayin teenna haa hawwatamtu yaa rabbi nama ai keessa jiru kana guutuu sirra haa guutu rabbiin sii kadhe qalbii fayyaatiin sii kadhe allaahii kiyya isinii kadhe yaa ilmaan tiyya yaa obboloowwan tiyya ka biyya fagoo gara gara jirru ka sagalee wal dhageennu ka walitti hidhamne warra laa ilaaha illallah يا أهل لا إله إلا الله يا ور لا إله إلا الله ربي دعايتنا هاوات ربي نهاتيس دعايتنا ربي هاوات باركم الله جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا مركزني ربي هاواتو كدبمي كدبين بيتا وكايو إجي تقامتسن إجي سيها ديبت إجي ديبت شيخ waan namni himu marti wanni doktorri himu marti Irraa haxaayaa ija isii rabbi haa irraa baaru jedhaa haxaayaa ati marti Ija isii ijji rabbi haa isii haa baaru jedhaa. fayyitu Ija isii irraa haa bismillaahi baaru. irrahmaani irrahiim Irraa haxaayaa rabbi bismillaahi haa baaru irrahmaani rabbi haa baaru. irrahiim bismillaahi irrahmaani irrahiim bismillaahi irrahmaani irrahiim jedhaa irraa haxaayaa mucaa waggaa 5 dhibame jedhellee rabbi haa fayyisu mucaan sun haa fayyu mucaan sun haa fayyu mucaa xiqqaa gartee waggaa 7 moo 17 waggaa meeqa aalima Ta'uu fedha jedhe. Urguma dhalateeyyuu sheeka kiyya, urguma dhalateeyyuu daa'imni gaangeraa liqimsaa kana maleetti dhalatee, daa'imni kun waan wanni dhuddoo kana malee dhugu sanuu dhugee daqiiqaa muraasa booda deebisa. Nama sheekaati, ammallee nama quraana rabbii barsiisanii nama Rabbi isa haa sheekaati. farraju. Rabbi isa haa farraju. Yaa Rabbii kiyya nuu farraji. Yaa Rabbii ilmaan hedduu nuu kenniifi hawwii isa nuu baasi. Warra ilma dhabee Rabbi nuu haa kennu. Warra fayyaa dhabee Rabbi haa kennu. Warra riskii dhabee Rabbi haa kennu. Warra imaana dhabee Rabbi haa kennu. Riskiin halaalaa isinitti haa jiitu. Ilmaan teenna, ijoollee teenna isin haa tiisu Rabbi. Rabbiin adawarraa isin haa tiisu. Rabbiin Nabi Ibraahim irraa ibidda dhaamse. Ibidda adawaan isinitti hin deemu isinirraa haa dhaamsu. Rabbiin Nabi Ibraahim irraa ibidda dhaamse isinirraa haa dhaamsu. Adawaa ati quba hin qabne, ka halkan si jala deemu, ka guyyaa si jala deemu, si haa najjaasisu Rabbi. Sitti hin gahin, harki aduwwii sitti hin gahin, harki aduwwii sin dhaqqabin, harki zaalimaa sin dhaqqabin. Yaa nama asillee nama wayiittu du'aayii deeffate, namatu iyyuu na jeeqe, namatu ganna qaba, naman na dhiiba, ani harki kiyya qal'aa, waa harkaan qabu na dhiiba, namni tokko harkaa waa qabaa narraa qabaa jedhe. Rabbi irraa haa qabu, Rabbi irraa haa qabu. Natti deema, humna qaba jedhee, qabeenya qaba jedhee na dhiiba, abboo anuma harkaan qabu narraa Rabbi akka qabu naa kadhaa jedhee jira namni tokko. Abboo Rabbi sirraa haa qabu, Rabbi isinirraa haa qabu, zaalima isinirraa haa qabu. Ijoollee teenna immoo nama horoo ta'e zulmiin nyaate akka qurxummiin gaafa Yuunusiin haqqiftetti sodaatee horoo ta'e haa galchu. Qissaa wayii isinii himaa. Nama tokko ture'iin hatuu guddata. Magaalaa takka biyya Booranaa jirti, Meegga jedhaniini. Meeggaa sanii namtichi galgala maraa hin mar'ata akka re'ee. Maa jedha? Maali jedhan wanni akkana? Bar nama tokkotu re'iin nama jaraa hannaan fixe, gaafa kaanii namni du'aayii itti kadhate akka halkan mara akka re'ee kana mar'ata jedhan bo. Hin dhageettamoo hin dhageettu? Namni duniyaa namaa zulmiin fudhate guutuun ufiin haa kennu, isinii haa galchu isiniin jedha. Kanaaf obboleeyyan tiyya, du'aayii tana ani kunoo mirqaanaan isinii kadhe, gartee eegasanii Rabbiin isinii kadhe. Allaahii kiyya malikal muluuk, mootii dachii samii uume, kanaaf nu kadhaa nuun jedhee nu ajaje, ka waadaa nuu gale isinii awwaadha nuun jedhe. Du'aayii tana Rabbi isin mara haa awwaatu. Jara keenna aara san bakka akka urjii gartee eegasanii yookaan ji'a galgala goobanaa nama jalaa wayi dhokata. Hawaasa keessan jalaa Rabbi isin hin dhoysin. Bakka hawaasni keessan argu Rabbi isin haa kaa'u. Riskiin isinitti haa yaatu. Harka isin haa guuttu. Sheeriyaadin dhageettamu. Bakka hawaasni keessan isin argu. Ija hawaasaa duraa Rabbi isin hin deettamni, wallaahi billaahi tallaahi. 90 Gammachuu ijoollee. Qananiin kana isin amma as gubbatti Sheeriyaa Abuu Yahyaa namni hedduu jira bar, sheekole Usmaan si barattee bar, ijoolleen qaata si beekti. Maal jedhe mucaan beektu mucaan Ijoollummaa ani bara kiyyarraan si wannoo beeka sheeka. kanallee amma sadaqaa kun Ijoollummaa yoo kiyyarraa daawaa osoo godhan sin nama argin. Ijoollummaa kiyyarraa osoo sin arginiin seenaa kee dhibbaan dhibba si beeka sheeka. Akkasitti gartee hawaasa kana argatuun waan guddaa. Warri hawaasa argatte hawaasa kee wajji Rabbi isin haa tiisu. Sheekh Abuu Yahyaa, eega Usmaan, Sheekh Riyaad, ilmaan isin jaalattu tanaa wajji isin haa tiisu Rabbi. Kunoo akkanatti kunoo mana hoo'iftee an amma bara namni adada achiin as dabaluun kiiloo dabalee du'aa yaamin lafaa ka'ee bara irra beektaati. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ijoollee lafaa nu kaaftanii. Lafaa nu kaaftaniin hamtuun isin jalaa haa kaatu, hiyyummaan isin jalaa haa kaatu, deeyni isin jalaa haa ka'u. Ijoollee gartee Haji Usmaan deeffate san Rabbiin waan isaan hin herreyne Rabbi haa kennuuf, irra haa buutu. Ijoollee teenna ka Awurooppaa, ta Amriikaa, ka biyya Arabaa keessaa ijoollee isinirra haa buutu. Ijoollee isinirra du'aayin teenna haa buutu. Diinii kana biyya nu daawaa goone guutuu gaafa tokko biyya Sidaamaa dhaqeeti. Sidaama daawaa goone yoo jedhan sheekota keenya sheeriyaadin biratti dinqi. Maali jennaan warri qawwee wali bitata malee daawaan godhu. Meetirii itti bitatanii bara. Waan ajabu dubbiin. Hin beeka wanni kun, lolli kun eessarraa ka'a? Kunnoo Hangeetturraa ka'ee daarii kana lolli odoo urga akkas hin deemu. Aanaa meeqa beekta? Aanaa Hangeettuu takka. Aanaa Nassaboo lama. Aanaa Kokkossaa sadii. Aanaa Shaashamannee miku 4, aanaa Siraarootiin 5, aanaan kun shanan akkatti daariin lolli jira Sidaama. Rabbiin kadhannee Sidaama san duunnee Sidaama san diinii Islaamaatti yaamne ajab. Maashaallah. Islaamummaa kanatti yaamne. Wayita Islaamummaa kanatti yaamnu, diinii kanatti wayita yaamnu, ofiin hin yaamne nuti. Rabbiin rasuulaan gaaf kan maal jedhe? Wamaa ramayte iz ramayta ولكن الله رمى. walaakinna Allaha rama. ولكن الله رمى. Ummata san dhaydee wayita nuti itti yaamnu, Rabbiin nu yaamsise. Ummanni maan nuun jedhe warri Sidaamaa sun? Islaamummaan nagaya nama ganda namaa keessa seensifti. Lola abba 7 nutti gaye kana nurraa dhaamsaa jette jedhe. Akkuma saniin Islaamummaa lolli sun hin dhaame. Har'allee hoo lola ilmaan Sikkoo Mandoo keessa jiru ka ijoolleen halkan walit duultu. Lola gartee eega saniitti ilmaan teenna ta Harargee keessa jiru warra walit duulu. Ijoollee 500 dhagaya. Lola 600. Gartee eega saniitti 600 Jimmaa kenne fi sheeka. Arsii fi 600 Harargee kenne. jiru. 600. 600 walakkaa jirti amma. 600 hoo ammayyuu. Ijoollee gartee gamaa gamanaan walitti duultu ka gartee eega sanii gizee mara wal loltu. Dheengadda halkan dheengadda jimaata galgala as keessatti wal dhabni tokko argamee, ijoolleen teenna wal seeyaa wayii argamtee, namni gizee tokkocha nama 52 bakkee taaziyaa taa'u qabsiifame. Isii san irratti gartee gandi irraa qabsiifame kun haa namni biris keessa taaziyaa ka dhufe jiraatu, guddinni dhiirarraa dubartirraa warra Aanniyya jedhamurraa warra ilmaan hubbannaa jedhan. Akkuma saniin gartee. عليكم ورحمة الله. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkuma saniin gartee warri himatan kuni Arfan Qal'oo jedhani ummata san, warri ilmaan Sikkoo Mandootii fi warri gartee eega saniitti warri Walloo, akkuma san warri garsaniitti immoo Shanan Gibee, akkuma san gartee warri Booranaa maali, warra Walloo kanallee maqaa dagadhe kuni guutuun irratti bahee, jaarsonni gamaa gamana halkan dheengaddaa araaramanii tokko taana je'anii, ilma keenya ka waa qabsiisullee nu hin qabanna je'anii, qabi ilma kee namarraa jennee gosa maraan ka Arsii keessa jiru Arsiin haa qabatu, ilmaan teenna akka zulmi irraa deebitu jechaan dubbatamee, ummanni keenya walii araarame. Tanallee asuma keessa dhaggeeffadhu. Allahu akbar. Isii san araarsinee yoo dhageettan miidiyaaleen dabarfame isinirra dhufee argitan hin argine hin beeynu. Quba qaba. Argitanii Abu Yahya? Argineerra, argineerra. Argineerra. Argineerra, argineerra. Kanaaf wanni Argeera, jennu, har'allee warri miidiyaa kanarra jirtus ka dur afaanii wal dhaqqabdu gosuma mararraa, ka Arsiirraa Harargee dhaqqabdu, ka Harargeerraa Arsiitti deemtu, ka gartee Jimmaa fi gartee eegasaniitti maali jennee wal qoodee namni keenya walitti dubbatu, maqaa Rabbiitiin akka araaramtan isin gaafanne, akka ofii walirraa dhaabattan isin gaafanne. Rabbii kiyya walii kadhanna. Arraba keessan Rabbi haa tiisu. Arrabni kuni karaa guddaan deemuu heddanii uf jalaan miidhina. Yaa warra laa ilaaha illallah, karaan guddaan eessa? Shahaadaan qabatuu henna, gaafii su'aala naakirii munkarii isaan deebisuu henna, gaafii arfan gartee waytii qabrii kaafamnuu isin deebisuu henna. Gartee eegasanii arraba waa hedduun hennu kana, arraba zikriin goonu kana namaan arrabsaa baanee yoo nuti shahaadatti deebine nu didaa hin dadhabaa. Arraba kee hin doomsinii, arraba kee eeggadhu. Nama ija dhibamellee dubbata jirra, nama garaa dhibee qabullee deeffata jirtan. Namnummaan nama arrabni dhibamee nama arrabsurraa dhaabatuu dadhabe, kaalkanii guyyaa nama arrabsu, namni waan isaa du'aayii godhaa jedhee wayi jira. Namni gadiin bar sammuun maraatee qabdan, nama arrabni maraate hoo, mee namoo tokkocha arraba isaattu maraate gosarraa dadhabsiise, nama walitti oofa isaanuu kadhaa namni jedhe jira. Mee abboo, namni arrabni kee dhibame, arraba kana Rabbi sii kennee, nama hedduu arrabni dubbii dide, nama hedduu arrabni kun cal'ise, akkam jettanis? Yaa ilmaan tiyyaa, yaa obboleeyyan tiyyaa, yaa nama na fakkaatu hoo, ka sheekallee ka arrabni kee namatti deemu, arraba kana rasuulli wayta nama gorsu isa qabate gorse. Wakka arrabaa wayta dhufe kana namarraa qabi jedhe. Wayta waan arrabaa dubbatu rasuulli arraba qabate. Arraba namarraa qabaa, ilmaan teenna. Mee arraba kana Rabbiin kadhannaanii Namarraa qabi, laa ilaaha illallah jedhiini. Wayta Rabbiin kadhatuu barbaaddu bar Allah yaa Allah yaa Allah jetteet Rabbiin tokkochoomsitee laa ilaaha illallah jetteet akkasiin Rabbiin kadhatta. Rabbiin maal jedhe wayta du'aa'ii? Walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu biha. Ani maqaa gaarii qabaa maqaa kiyyaan na kadhaa jedhe. Maqaan Rabbii gaariin suni bar Allah jechu. Yaa Allah Yaa Allahu yaa Ahadu yaa Allah yaa Samadu yaa Allah mee na wajji jedhi namni 600 yaa Allahu yaa Allah yaa Ahadu yaa Allah yaa Samadu yaa Allah yaa Hayyu yaa Qayyuum yaa Hayyu yaa Qayyuum birahmatika nastaghiis yaa Hayyu yaa Qayyuum birahmatika nastaghiis Yaa Hayyu yaa Qayyuum birahmatika nastaghiith Ilaahukum ilaahun waahid laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu arrahiim Ilaahukum ilaahun waahid laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu arrahiim laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu arrahiim laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu arrahiim Asmaani Rabbii hedduu ka irraa dandeette jedhii arraba kanattiin deebi'i. Nama arrabsurraa dhiisi. Nama hamaturraa dhiisi. Nama miidhurraa dhiisi. Namni nama miidhe boru soqama. Boru rakkata. Boru hidhama. Namni namarraa nagaya baye, ka namarraa uf tiiyse hin milkaha. Ilmaan tiyya isinii Rabbiin kadhe. Yaa nama 600 ka as keessa jirtu. Allaahiin isinii kadhe. Walii kadhanne. Walii kadhanne. Rabbi du'aa'ii tana nu haa awwaatu. Isin maraa Rabbi haa tiiysu. Isin waan isin hajamtan kan dubbatinis dubbii miti. Ka dhibee isaa qabu, ka harki isaa rakkoo qabu, ka duniyaaf rakkate, waan isin rakkattan maraa Rabbi rakkoo teessan qaawa keessan Rabbi isinii haa cufu. Nam heddu qaawa rakkoo irraa cuftan, nam heddu ka dhibame yaaltan, nam heddu ka hidhame baaftan, nam heddu laforraa eegasanii, nam hedduu tuuyyu waa hedduun masgiida heddu ijaartan, rahiima heddu gargaartan. Namni as keessa jiru kuni ilma haadhaa qajeele ka haati lafa baadiyyaatii magaalatti galteentu as jira. Ka haati ka'abaa Rabbii maqaa isaatiin argite fa'a as keessa jira. Du'aayin teenna hin didamtuu niyyadhaa. Ilma abbaa rakko'oo baase jira. Ilma abbaan dur qotiyyoo hin qabne isaan xamadate jira. Ilma abbaan dur lafoo deemu ka isaan yaabbate jira. Ilma ulamaani isaan rakko'o baye jira. Ilma ulamaani isaan uffata uffate jira. Ilma masgiinni Rabbii isaan ijaarame jira. Intala akkasiittu as keessa jira. Waan keessan Rabbii haa dubbatu. Ani maal dubbadhee fixaa miti. Ani aslima sheerii namni walitti qabuun sha'abii kanaa wajji sheerii dalagaa ture. Namni sheerii walitti dalaguun sheeriyaat. Hawaasa kanaa sheerii walitti dalagataa ture. Ani waa dubbadha. Ani dallaala. Ani dallaala masgiida ture. Na soqan na barbaadan dur. Sheeriyaatiin sobe. Namni masgiida ijaaratu hedu ana barbaada. Keenna keenna da Abu Yahya hin sobe. Laa hin sobne hin sobne ustaaz. Namni masgiida ijaaruu hedu na barbaada. Sobne sobne sobne. የአዱንያ ትዳር ጓደኞች ለጀነት ሆንና እግረኞች የውዱ ጎጆ እመቤቴ የልጆ